Bakka amma ani itti dawwalee amma Yoo deemaa asin kottaa dhufne jaani. isin hin baasu, anuu asrii miti jedhiin mee isin as dhufuu baadha waan isin irraa bu'e. Walaa kiyaar walaa nasri. Amma dawwalaa fi qoy. Itti dawwali, itti himi nasriif kiyaar ittillee mee jarrummaan dhiiraa isaa dhufuu baattu yoo namichi sun dhiise anuun dhiisu. Niqat no ihe mana murtii federaalaa tuffachuudha kun. Isaa qanamaa deebiftu caalaa kabajaan dhuftee mana murtiitti dhiyaattee waan jiru yoo uummataa ifa goote haga tokko murtiin sitti murtaa'u sirraa qallala. Idmee likkii waan hidhamtu yoo ta'e waggaa 20 sii deebifna. Hidhaa waggaa 20 yoo ta'e 10 sii goona. Ka waggaa 5 6 yoo ta'e bilisaan gad si dhiisa manni murtii federaalaa. No problem. Allaqe laqe. Okay. Himi. Mee akkam na goota duuba? Wallahi. Amma kaleessa Su'uudii himataa turan yoom dubbadhe? Bira tana ani kiyaariin yoom itti bane faayila wushaa tan abukaatoo taatee jira kottu jedhii soddaa keeti. Rabbii sodaadhu doktor, rabbii sodaadhu. Ati rakkoon kee maa inni beektaa? Misaa'elli biyya tokko gadhiifame dhaqee biyyuma sana dhahee deebi'a. Inni keeti immoo nama shan jaadhaa miira keessan galiniiti bakkuma dhahuu jettu dhahi malee finixaareen isaa kan inni kiyaarii aanaa maal maal dhahu hin godhin please. Amma Please. finixaareen kun gaafa gadi dho'e Itoophiyaa keessaa nama gurguddaa lamadha. Namni Oromoon jaalattu biyyi jaalattu. Ka kiilolee kun. Dubaayin keessatti immootu Nasrii fi Kiyaar illee hidha. Maaliif ammallee achi jiran jechuu. Dhugaa awwaalaa waan awwaalaa jiran wayitu jira jechuu። እንዴ ፓይሌት እኮ ነው ልጁ። Ani yoo Doktor, anuu sagalee paayileetii Oromoon qabdu sagalee ta'uun sharafa bara abbo. Gafaree nyaatte sitti fakkaate. Erga durii qimamii nyaattanii amma kara paayileetii ol hin taree hattummaa keessan. Doktor, paarlaamaa keessan akkamitti akka muummicha ministeeraa teenyee dhaggeeffataa jirra. Mana itti dawwalaa kota jaartummaan qabnaa dubbii itti dawwalaa kota itti dawwalaa fida. Isheerii itti muddaa bakka isin. Baay'eedha akkuma kaleessaa sanitti dhufuu qaban haqni irra adda ba'uu qaba. Dhugaa kiloolee bira rakkoon jira. Dhugaa ammoo ashitti dumaashi teenya bira rakkoon jirti. Suni haqqii rabbi irra adda ba'a waan ta'eef caal jettanii warri waa daddarbatanillee namatti waan daddarbatinaadha. Dhugaa ammoo abbaan dhugaa qabu san hin baarra jechuudha. Akkaan Amma itti dawwala. Itti dawwale itti dawwale itti dawwale haa dhufan. Miliyoona 18 jechuun bar Ande nama 3600 as jiru kana jireenya irraa jijjiira wallahi. Jireenya jijjiira. Abdisha maa maaliif silkiin an dawwalle Abdii? Atattamaan si barbaada. Dhufe. Doktar salaam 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 alaikum. Salaam habibi soddaa. Mee taazzaabii taanee dhufneerraa booda yaada kennannaa afaan qabannee teenyaayyee. Haye. Faayiliin keessan cufaadha Dr. Biiftuu Gabboo isin maa dhuftan? Bakka hin jiru akkamitti akkanti obboleettiin koo. Faayiliin keessan haga baatii 12ffaa guyyaa 10 cufaadha isin deemaa Asli. dalagadhaa. Yoo eebbi jiraate Asli. bakka eebbaa dhageeffadha. Yoo eebbi jiraate bakka eebbaa, yoo sargiin jiraate bakka sargii, bakka hunda. Asli, dhugaadha ati faayilii cufteetta. Nuti fedhima keessi eegna atumti akka nu jalaan miidhamne maal maaliif Yes. waan ati jaallatte siif Asli, Wallaa ila ammallee waan takka qofa dhaga'i. Waan takka qofa isinitti hubachiisa. Uummanni as jala Faayilii jirtanillee kaas ofitti banuu keessa. barbaadda adde. No, wallaahi no. Yoo isaan afaa ofii qabatanii na irra hin teene jechuudha. Asli karaa Doktora akka walirra hin gashtii deemne kan kaa. jedhu Laa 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 itti laa mika. laa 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 laa. Akkuma Dubbiin anatti akka himteen ilmoo namaa amansiistee dhageeffadhu dhagaye kan egaa iddaatti xayi akka wal hin lolle akka ilmoo namaa nuu beellamte waadaa seente faayiliin kee cufame yoo warri asirraa mana banatee suuraa namaa galabbaxee nama arrabsu namarraa haasa'u sirraa dubbate ana itti gaafatamaan kasanirraa hafe warri koomentii sihii guddoo tanaa miti seenayyuu seenaa ofii dhaluu dandayanuyyuu jala deemanii arrabsan dhaqi koomentii isii ilaali tiktookii seenaa jala jechuudha. Akkasi ijoolleen keenya warri comment illee yoo dhuguma waliif yaaddan, haqa miskiinatiif yaaddan, arrabni uguruun dhaqu haga gaafa 12 baatii 12ffaa guyyaa 10 nu eeggadha. Doktora, isinillee kabajaan gabbu'aa, baay'ee isin jaalanna, baay'ee isin kabajnaa. Gabbu'aa, girrigirri uummata kanaa wajjin xiqiin qabina. Ishii galatoomaa, ulfaadhaa, thank you. Akkas godha. Guyyaa beellamaa eegaa. Beellama eegaa, comment jettee illee barreessina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiyaar. Yes. Hin fiddu obboleettii ta'e. Abboo Doctor, dhagayi. Amma Ati sargii kana kabajaan godhachuu barbaaddu? Hin barbaadda moo hin barbaaddu? No way, ila dhagayi Doctor. Isiin maal jetti beeyta? Namatu iyyuu dogongorseeni beeyta isii amma. Abukaatoon barbaachisu amma. Afachu ka yaada ibsanna ka Doctor, ma manni murtii yaada namarraa hin fuune ka maali ture? Yaada kassaashii wal bira dhufee ragaadha. Ati akka ragaatti qophaa'uu dandeetta malee abukaatoo ta'uu hin dandeettu. Amma kiyaar. Qoy, ayyee dawwalee itti maa dhuftu qoy. Maal dawwaltaa achi jirta? Silkii Ani itti mo kenni. wallahi karaa deemu. Shoof. Amma karaa deemu irratti jira. ilaalaa turre bar. Wanna akka TikTokidhaan, yaa TikTokidhaan kino an karaa deemu jira. Eshi. Yalla. Deemaa jira. Jedhii kootu jedhii atillee. Bakka biraatti amma gandatti galchuuf jechuudhaan naannoo gaafate Dandeettii milakkeen akka dubartittiin dubbachaa naannoo jira. gaafate akkamitti jettaati. Bagan gaafadhe. Mucayyoo bar fuutee Bagan gaafadhe. hoteela no Namni wal kaaffee baruu wal guutettee mana gaafata. geessite. Akkatti dubbii micciiraa jirtu miti dubbiin. Kaaffee deemnaa jettee mana geessite. Mucayyoon dhalaan takka mana namuu hin jirre dhiiraa wajjin hogguu seente eenyu qiwwaa qabaa kaa kun hawaasni haa muru kaanii argatanii. Wayyoo way. Qoy qoy, lakki, dhugaa dubbatuudhaaf. Dhugaa moo? Mubaarak. Lakki, akka tokko jiran isra laal, shari'aan zaayir obboleettii wanni jiru. Akkuma ni beektanii, akkuma qissaa Nabi Yuusufis kana miti, akka dura shari'atti illee sila amma mana murtii dhiyaate nama kana dura isaatu itti deeme moo isiitu itti deeme, kamtu dogongoree ilaalamuu qabdi. Wallaahi kanaaf si jaalladhaan. Warabbal kaabaa. Waan jiru kanuma bara. Ammoo biyya kana jiru an karaa Mubaarak dhaabbachuu miti deeggadhu, amma ani akka nam tokkotti isaan lachuu jidduu hin jiru. Immoo wanni kuni Galatoom. waan silaa wanni godhamuu qabu kun akkamitti godhamaa waan jawurra dhaabbannee waan kana itti deemna. Amma Hamzaanis ni jira mi, kun obboleessi Hamzaanis ni jira, Mubaarakis ni jira. Wanni jiru gaa akka dhiiraa tokkotti namni kun wal gaafata. Nuti dhiira ni beekna. Dhiirti harka 100 harka 90 obsan qabdu waan jaamuutis wanni No, kun no, no, ta'uu ni my mala. brother, laal, Dhabu dhugaa. si Nama teechisa kaa Nasraa. Nama teechisa, nama teechisa. Akka nama bira jirutti naasaa'ina waan takkaan godhama. Nama Obsa, teechisa kaa. Amma mucayyoo silkii biteefitiin dhaggeeffadha. Dhageeya. Mucayyoo ani silkii biteefitiin telefoona bitee Maaliif dubbii WhatsAppii haa jabaatti? banattu, TikTokii Namani haa mana qabna hundi banattu, keenya jiru. afaan seeraa Maasitti jabaata waa'ee kooti kun. Maayif waa'ee kooti sitti jabaata garuu? Maasitti No, mi'aawu. bakka abbaan duratti akkana jechuun hin ta'u. Waan isin na himattee isin himu jira. Bilbila bitee Akkana goonee hoo? Macaalaan dubartiidhaa yaadamu. Salaam alaikum, salaam alaikum. Walii haa gallu. Walii haa gallu. Waan goonu. Mubeen daba deemu jiraami. Wanni tun dubartii. Qabrii teessan hin dhabina. Namuu qabrii isaa kopha ciisa moo kam? Ebar akkasii. Mucayyoo tana akkaan ani hime kanaaf taate waa akka biraatti walitti dhufanii isaan lamaan walirra finneetiin ani bilbila bitee fi TikTokii haa bananii fi WhatsAppii haa itti bananii fi isinii galee bakka jirturraa dhuftee mucayyoo gastii isinii fidee afaan sii dhaggeeffattan galgala boruu. Akkaan jedhe. Taakki qoy guddakka yaada tokkoon qaba Hamza. Hamza, yaada kiyya kana narraa fuudhe. Hamza, yaada kana Fuudhe fuudhe fuudhe, itti fufu. Laal, intalti tuni akkaan taatoo akka malee taatus obboleettii teenya ta'e Islaamaa, intala Oromoo takka, intala teenya nama fuulduraaf illee bultii horii taa'u asirratti isii baasuun namni kufeen gangalatu itti Oromoon asirratti isii baasu jechuun lamada isii saaxiluudha. Eega isin badii saaxilamte booda akka kiyyatti yoo yaada kiyya dhaggeeffadha, naaf hin dubbatin Nasraa. Dura wanni goonu maali? Akka yaada kiyyatti bilbila ittanis ni bittaa fi san booda gama keessaatiin eega isii ammaan tana wannan alaamaan ta'e ati amma obboleettiin ta'e waan inni badii dhufte sana irratti haqa isii harkattee furmaanni dhufee fi gargaarsa harkattee kar tokko bahuudha. Akkasii Nasraa. Dhugaan si eeguu bahee fi. Eega dhugaan si gisee beef booda laal. Osoo gara keessa Hamzaatiin dhufe wallaahi furmaatatti ka'a. Wallaahi fuudhu Ammaan tana. Niyyaatiin nan beekaa. Wallaahi billaahi yoon isii fuudhe duuti lafarraa naa fuudhu. Oh my God! Ologa. Amma kana sirra gachuu fadha oguu tokko lakkee jira. Yoo barbaadde Inaarin inaarin qoy kanas ra. Inaarin Maaf keessa si galchisiin. Na Maaf keessa si qoy mube mube Mubarak kabajaa jira. Akka rabbiin beenu onaa harargee yoo Mubarak. Biyya arabaa jira. Mubarak Mubarak qoy. Garuu daangaa darbitan yeroo irratti dhuftan mana koo kilaasii lama qabaan isin agarsiisuu hin danda'a. An firaashii irran bula kun haasafu. Algaa irran bulu. Nama carra qabeessa algaa irra bulan carroomne algaa irra bulu. Lafan buleen gaafa sana algaa irran ciise. Maaltu halkan walakkaan loosee bakka dhiirri tokko ciisu uffata halkanii baafatee ciisu maaltu fide tokko an ammas kabajaan hin haasaara. Fidaati birattan haasaa sana booda ragaan qabaan. Akkasitti ammaan tana kanaafuu dubbiin tun an akka kiyyatti Hamza sirna dura keessa jira. Wanni kun gartee maqaa namaatiifis private isiitiif hundaafuu isinilleen yoo gartee waan kana isiirraa dhufee waan kana waan silaa isiin Fideef maaseef maa fixu jira. An amma kaniin jechuu jiru. Wanta kana looteen na dhuftee jiru Mubaarakillee. Jawween taane. Lootee walitti dhufuu fi waan kana ajaa'iba gizee garee dubbiin gizee as dhuftu. Mee Nasraa sagaleen tiyya si jala akka qoqqoqqo jettee na deebitee xiqqoo mi'oon godhe ati booda banattee dubbatta. Gizeenii fi looteen narra buute gizee Mubaarak jedhu sanii maqaa miciyyoon san jawwee wayiiti jeetiin laale jechuman gaa. Amma asaa deebinu. Mubaarak dhuguma dubbachuuf amma bakka kanatti gaa isiin ijaazaa na baasi manni hedduu jira ka biraalleeni jetteenilleedhaati. Mana biraatiin si kaayaa manni Oromoo hedduu jira ka dubartiilleen jirtu hedduu jira algaa kophaa feetu sii qabaa jetteeniiti. Isiin lakkii ani mana ati jirtu kana malee ifin amanuu siin jettee si bira bultee achitti halkan eega atilleen algaa gamanaan ciifte isiin lootee si bira geessee jechuun dhagaye afaan keetirraa akkanumami. Eeywaa. Amma waan kanarratti egaa isiillee waan lootuu kana Mubaarak irra kaayuu fi dubbiin tuni dhugaa taate akkuma reefuun tana ja'an sani keeysaan fixuu osoo hin taane dubbiin bakkuma isiin dhufte fixanii maqaa isaatiif gaarii mi maqaa isiitii gaarii miti gurruma dida kanarra baatee gurruma dida kanarratti ajjeesan. Eeywa achirraan amma isii tana lootuu teenyaas maqaa isiillee nuun himne Nasraan ni lootii jee Mubaarak lootuu teenyaas finnee yaa lootuu teenya ni loote moo ati walitti Mustariyaa dhufaa. jaamtii Mustariyaa. Ah, okay. Mustariyaa lootuu miti. Mustariyaa maqaan isii. Ayyee mustariyaa teenya. Lootuu isaatti moggaase alla bismillah yaa namni odoonu. Miira gusisa yaada obboleessoo seerumayyaa mi wayyan. Kanaa ol jechuun danda'a. Namni dalgaa natti dhumna nan dalga. Jallataadhaan. Ani gaa manguddichi haqa laal mubee manguddichi Yoo lakkii isiidhaaf dubbataa jirra dubbii gara biraatti keessaa irrattani dubbadhaa deemnee mana banannee walirraa dubbanna. Ani waa amma Haqaaf dubbataa jirra waa baruu dhumne waa barree kaan keessi na hottan Hamzaanis bultii qaba Ziqee bultii qaba bultii keessan irra keessanii dubbattu yeroo dubbattan malee abadan gogaa kana haasoftanii deemtan jireenya keessaniif dhugaa jirtu dubbattanii osoo ana taateettanii dubbattanii deemtanii. Aywa an amma kanaafin gaa dubbiin abbaan bira hin jirres hiyyeeyitii jetti manguddoo gisee jettu isiillee mustariyaa teenyaas finnee bakkuma tanatti dubbii amma reefu ijoolleen takka takka keessaan fixaa jettu san hin dhaga'u anillee maaliif dubbiin tun asirratti hawaasa duratti jettee isiillee.